Rakkafuun kabajamtoota daawwattoota televizyiinaa dirreedhaa irraa oduu yeroo kanaa qabanne isinii dhiyeessa. Oduu yeroo kanaa kan isinii dhiyeessu an Abdullahi Mahammad. Pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaan ijaarsa piroojektii Irkoo Turizimii Daandii Wancii eegalchiisaniiru. Qaama piroojektii Wancii Daandii kan ta'e ijaarsi piroojektii Haroo Daandii bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa Ministeerri Ministeera Raayyaa Ittisa Biyyaa fi to'ataa olaanaan piroojektii Wancii Daandii Dr. Abrahaam Balaay, hojii gaggeessaan dhaabbata Saalinii Peteroo Saalinii hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa argamanitti eegalameeti jira. Koreen dhaabbii dhimma hawaasummaa mana marii bulchiinsa Dirreedhaawaa mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Madaanii Alam laga Harree fi mana barnootaa waliigalaa sadarkaa lammaffaa Dirreedhaawaa daawwateeti jira. Dabalata oduu kanaatiif Hussein Yaasin. Daawwannaa eegalaatiin gamoo mana barnoota Madaanii Alam keessatti ijaaramaa jiru sadarkaa kamirra akka jiru kan daawwatame yoo ta'u adeemsi isaatiis ariifachaa jiraachuu hubachuun danda'amee jira. Dabalataanis kutaaleen ICT fi laayibaraarii daawwatamanii jiran sagantaan barattoota dhiyaanu mana barnootaa keessatti deeggarsa namoota dhuunfaatii fi dhaabbilee mootummaatii fi miti mootummaatiin deeggarsi taasifamaaf jirulleen gahaa akka hin ta'in daayireekterri mana barnoota sadarkaa lammaffaa Madaanii Alam obbo Baqqala Zarihuun dubbatanii jiran. Daayireekterichi dhiphina iddoodhaa qabaachuu kan dubbatan yoo ta'u barattoota isaanii ispoortii hojjechiisuudhaaf dirree kubbaa tasfaa'etti kan fayyadaman ta'uu dubbatanii jiran. Haaluma wal fakkaatuun haalli baruu fi barsiisuu mana barnoota waliigala sadarkaa lammaffaa Dirreedhaawaa kan daawwatame yoo ta'u qabxii seensa yuunivarsiitii manni barnootichaa galmeessa irrattis bal'inaan mari'atamee jira. Marii kanaanis sababoota qabxii kanaaf bu'uura ta'an irrattis daayireekterri mana barnootichaa obbo Fiqaaduu Sanbatoo ibsa laatanii jiran. Manni kitaabaatii fi kutaan ICT mana barnootichaa kan daawwataman yoo ta'u barattoonni mana barnootaa kanatti baratan 75 baadiyyaa bulchiinsaarraa kan dhufan ta'uu daayireekterri mana barnootichaa himanii keessaa'uu barattoonni baadiyyaa bulchiinsaarraa dhufan pireedii duraa barachuu irratti rakkinni isaan mudachuu dubbatanii kana furuufis baasiin ramadamee hojjetamaa jiraachuu addeessanii jiran. Haa ta'u malee konkolaattonni ramadaman kun rakkoo kana guutumaa guututti furuu waan hin danda'iniif naannoo ganda gabbataatti mana barnootaa ijaarsisuudhaaf biiroo barnoota taatii wajjin wal dubbachuu ibsanii jiran. Haaluma wal fakkaatuun manni barnoota sadarkaa lammaffaa laga Harree koree dhimma hawaasummaa mana marichaatiin kan daawwatame yoo ta'u manni barnootaa kun barattoota 4,283 qabatee barsiisaa jira. Haa ta'u malee mana barnootaa kana keessatti rakkoon dareedhaa haalaan kan mul'atu ta'uunis daawwatamee jira. Kunis sababa gamoon ijaarame tajaajila kennaa jiru dhoohuudhaan keessatti barsiisuudhaaf amansiisaa waan hin ta'iniif barattoonni iddugala gabaa keessatti barnoota isaanii barachaa jiraachuu daawwachuun danda'amee jira. Tarkaanfiin kunis yeroodhaaf dhiphina dareedhaa kan jiru furuudhaaf tarkaanfii fudhatame ta'ullee owwa ol aanaa sararaa iddugala gabaa kanarraa kan ka'e sa'a 4 ol barattoonni barachuudhaaf kan nama rakkisu ta'uudhaas daawwatamee jira. Guyyaan dhukkuba TB yeroo 25ffaa mata ture TB balleessuuf nu hundinuu gahee mataa keenyaa haa baanu. Lubbuu habararru ja'uun biiroo fayyaa bulchiinsa Dirreedhaawaatti kabajameeti jira. Dabalata oduu kanaatiif Sabriyaa Aadam. Guyyaan dhukkuba TB yookiin tuberkuloozii akka addunyaatti yeroo 40ffaaf akka bulchiinsa Dirreedhaawaatti yeroo 25ffaaf kabajamaati jira. Dhukkubni TB yookiin tuberkuloozii kun dhukkuba saffisaan babal'achuu danda'u waan ta'eef waggaatti namoonni harka 4 irraa harki 1 dhibichaan kan qabaman yoo ta'u namoonni baay'eenis lubbuun isaaniitis ni dabra. BT Itoophiyaa biyya addunyaa 30 keessaa kan dhibichaan saaxilaman keessaa isa tokko ta'uunis kanuma waliin wal qabatee bara 2005 irraa eegalee bulchiinsa Dirreedhaawaa keessatti wiirtiiloon tajaajilaa banamuudhaan namootan dhukkubichaan qabamaniif tajaajila kan irratti argaman. Saganticha irratti kan argaman kantiibaan bulchiinsa Dirreedhaawaa obbo Kadir Johar haasawa baniisaa kan taasisan yoo ta'u dhukkubni TB kana balleessuu fi ittisuuf gaheen namni hundinuu barbaachisaa ta'uufi tatamsaa'ina isaa hir'isuuf bulchiinsinis gahee isaanii kan bahatan ta'us dubbatan.
የጤና ባለሙያዎች በአጠቃላይ የጤናው ዘርፍ አጋርና ባለድርሻ አካላትም የቲቪ በሽታን ለመከላከልና ለመቆጣጠር እየተደረገ ያላችሁ ላላችሁ አበራታች እንቅስቃሴ በአስተዳደራችን ኡግዩኒ ፈያ አከስመስ ባህልረጎ ፈያ ወሊገላ ኩበ ቲቪ እትሱዳፍ ተታፊ ጀጀቤሳ ታይሳዳ ጅርተኒፍ መቃብልችን ሰኸኛቲን እስንገለተን ፈቹን በርባዳ ፉልዱራፊስ ኡመንኸኛ ዱኩበ ቲቪ ቲፍ አከንሳት ለምኔ ተታፊ ታይሳዳ ጅርተን ጭምስተኒ አከቲፉፍተን ቡልችን ሲድሬዳዋዳ ዴገርሰ በርባች ዛሁንታን ከንስንጭና ጅሩተሁን እስኒ ምርከኔሱ በርባዳ kanuma sababe fachon guyaru kuba tv kabajamratis kan ha sawata sisan ityanam biro fayabul yusuf saidis akanati dubatan bastararachim ye tv beshitan sirjitin lemakalakal lan lemakotatal indichal ye tena balamaya zarf bulchin sakenyati dibe tv ittisufi toachu da fogeso talenjisu degeru fi ordofi tasisun mannem bufata fayamotumma hunda fi dunfa sodome toko keisatti akka la tamutasisudan hojile balla ojjechajira tv addabasudan yalun akka dire dawatti akka bahattis referalanis dukum sattota dibala mafishantamija parsanti torbatam tanif hale milka tasisu dendenyejira akka waligalatti bulchin satti dukum sattota tv addabasudan parsanti dibba ol gahulan milkainan parsanti sagaltamishani ol gahu dendenye jirra gorsa dukuba tv kan saham biro fayabul chin sadireda jobota kulun akajaniti dukumni tv lubuna mota hedu kuyatti galafacha dufa jiru kana era of egunis parpachi sada jaan adunyarat sagal tuqa sagal milena tuqa sagal tuqa sagal tura targamane ka yademu isakeessa tuqa tokko sadi way demo mine tokko tuqa sadi way demo ibanta kula sadi du isanin qunna majeri baase jira gare biya kenya tigafadum nimmo namoni ibashan tamit kuma ibashan to kantani dokubati bi kanan qamu sankesa kuma demi tokko ibashan kantani du isanin qunna majeri tilma majeri jira kanafiyu dokumni kuni ibagudda dinagdi biya ratti wan biduf awasu mati wan biduf ofe gachu barbaachisa kasammo malato kesa dokubati bi wajure jira tanisi daqanisa kattamu qomalif carran dukubi satira busani ballawantef yo dukubi targame ini yalla dukubi ratin argamni wotem akasan dukuban qamamne fi satana inewa makani ittisu dawasa kan ittisu dukuba sanga ittisu dawan kenne wofne jira jechara kanafiyu akasitum dumtiyu ofe gutra jira kan jerum dabarsu barbaade dukubi chati bi kanaratis qabamte hangama qoricha furacha kan jiran akadubasani ti dukubi chi yero afanin hasan wan salpa fakatus yero qabamangaru dukumni mida gutta namara fitawantef osuma hin qabaminiti ofira itisu erke qabamanin bodas garu qoricha fudachun lupu ofi bararu akakabani samsa tabarsan odukhenya tumuratin hujii ashara magarisa akabiyettiti qabameef sochin taasifama jiru bulchin si dirredawa gahe gama isa fudatu sirritti hujirre olchu akakabu kallattin kaame ashara magarisa misoma jaun juotan ganna dufu jalqabu bifa milkaate en hujitti jijiruf marin dandeesisu gaggeefame tijra ballina odu kanatif ana ahmad ashara misoma magarisa kabiyatti sochin jalqabu bulchin si dirredawa tigee gama isaani fudachun lafaqabsiisu akakabu kallattin kaayemim bulchin si dirredawa ashara misoma magarisa karamil kainati he lafaqabsiisu irratti marin gaggeefameeti jiram waltajii marin gaggeefamte irrattis ashara misoma magarisa wajji walqabate raawwiya kabulchin saatti jiru itti aanaan hogganaa biiroo qonna bishaan albudaafi aniisaa obbo iliyaas aliyyii kan dhiyaate yommuu ta'u barreeffamaan dhiyeessan hojii misooma magarisa erga jalqabame as jijjiiramni dhufaa jiraachuu addeessaniiti jiru muuxannoo bara darbee irra dhaabbachuudhaan barana akka bulchiinsaatti biqiltuu miiliyoona 2 dhaabuuf karoorri qabamuun ibsan hojiilee bara darbee hojjetame keessaa biqiltuun 14 biyya ollaa jabuutiif ergamuu barreeffama irrattis ilaalameeti jira kaka'umsaa fi hirmaannaa hawaasaa bara darbee mul'ate barana cimsuudhaan marii irratti qabamuun ibsameeti jira hogganaan paartii badhaadhinaa bulchiinsa dirreedawaa obbo Ibrahim Yusuf gama isaaniitiin misooma magariisaa wajjiin walqabatee lafti tokkolleen biqiltuu malee soomaan buluu hin qabdu qajeelfama kaayyameen hojjetamaa jiraachuu ibsan akka biyyaatti biqiltuu biiliyoona 20 dhaabuudhaan sochii sadarkaalee xumuraa taasifamaa jiraachuu fi bulchiinsi gahee gama isaa fudhachuudhaan kan hojjetu ta'uu obbo Ibrahim dubbatan akka bulchiinsaatti qonna magaalaa baadiyyaa fi magaalota babal'isuun wantoota nyaataaf oolan irratti xiyyeeffachuun hojiilee jalqabame lafa qabsiisuu akka qabanis kallattii kaayaniiti jiran.
Egan kabjam tota dawat tota televizina hadrera odu yoro kanafka banne kan hangamati dawatan kanafakata saganda televizina hadrera raisini dabrawolin turti gari